Jettan darbaa. Inni geesse triple. Geemiin gaddaati. Yooma tanaatu ajjeeseera naga yaadha lama qaxxaa'eera. Guys! ወይኔ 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 ወይኔ። Hojii. Guys, triple dha baallaa. Haa ishee tap tap godha, warri tap tapidha maal taatan warra tap tapidha naraa. Tap copy link share godha guys. Qullubbii nyaadhe mataan dhaabee maal barbaadan garaa mee tap copy link share godha. Walaa amma garaan kunoo kalaas naa dhumate. Edaan haadha faaxee abaarataa bulu malee kalaas carraa biraan qabu. Habiibi wallah. Wallah kana. Masha Allah. Haadha faaxee abaarataa bulu. Masha Allah, thank you very much. Thank you. Tap tap yaa godha. Baby. Umbushaa adanaa dhan jabaate. Maashaallah. Wallah haadha ka fardatti qalan. Ishee Tap tap si godha. hojjechiisa umbushaa koo dhugaa galatoon. Don't worry kiyya Tap naa godha gala. Copy link godha guys. My don't worry. Guys, tap share godha mee በእናታችሁ maali qoy kan keessan. Ishee si hojjechiisa. Qixaaxii tokkoffaa. Haa. Shunkurtii habbaa takka. Irraan jechuudha. Biyyee kee bannaati shumaatu godhe qabu. Sooqiddaan sooqiddaan. Qixaaxii lammataa. Girgiddaa arraabda, girgiddaa arraabda. Tap godhaa, copy link godhaa mee. Akkas. Maala? Kai lafaa musee qaxxaame baallaa. Bannaati adabbii qajeelchi maadha faati adabbii wal keessa oofiniiti. Sadaffaa hima afaaffaa natti hin qajeelchise kaapteenii keessaa baasi hime dabbiin si adabama. Maa baasa keessaa hin deemaa bageessa baas. Baasi baasi ze kaapteenii keessaa baase. Akkamitti akka jiraan afaan tun albee maalidha? Chistoch. Na himi. Himi. Sadaffaa arfaffaa natti. Oi, isarra sheekamaan naa jettan jedhanii kana isheetti jedhanii. Sheekamaan hin wayya jedhee baga jedhe. Leesh. Ati usi paastaa affeelaatti kenni jedhiti us. Ati faatee kun. Maa sarraatanyaa isaa na seetamu waan sarraatanyaa nama sarraatanyaa ol baran. Gadda bar shunkurtiin jirti jennaan mee qoy mucaa gaafadha naan jedhee bar. Maa sarraatanyaa nama mucaa. Kun kana. Haadha faatee wajjin geemii. Shunkurtiin jirti jennaan mee qoy mucaa mana keessa jiru san gaafadha. Waan ofii. Wallahi daakuun hin jiru. Muzee. Muzee jedha. Wallahi wallahi. Wallahi dhugumaan jedhaara. Wanti baasi daakuun eegan jirre. Wuuy! Naa jijjiiri kaa. Naa jijjiiri bannaati. Naa jijjiiri. Tokko Wanti tokko baasi kaa. daakuun Rakkoon qabu jirre. kaa naa jijjiiri. Tayyib akka daakuu naa jijjiiri tayyib hin jiru wallahi hin dhabee dhaqee. Abaaboo afur naa guutame. Namni gargaraa abaaboo afur. Daafi kaa lubbuu. Yaa? Dhageettee? Abaaboo afur naa guutaa isin namni garagaraa. Maalan tap tap Dafii kaasii haa guutanii abaaboo. Kaneessa geessaa jirtan isin qoy. Baqaraa natti mita. Kunoo tap tap godhaa keessa baafadhaa. Kanaas hin qaxxaamin dhiisi. Giriin kan kee kunoo kanaa bare. Miira keessa si gashitee kaate. Giriin kan kee kunoo kanaa bare. Adabbii namaan jijjiirtuu. Waati wallahi hin beektu wallahi hin jiru dhabe wallahi. Qulfii baasta kaa kan jirre dhiiftee qulfii baasta kaa yookaan qaaraa nyaatta qaaraa fidi nyaaddu. Qaaraan isa. Karaan hin jirtu bannaati akkam na goota qoyati. Shunkurtii karaa shunkurtii ishee wanti dure karaas. Karaan maal boo. Qulfii bar yeroo 20 siin jedhe bar qulfii yeroo 20 baasuu hin dandeessu. Qulfii yeroo 20 maal keessa kaa'ee baasa? Mi'aayyuu manaan qabamu jira. Qaaraan jira qaaraan jira qaaraan jira. Faatee dhiira ni Wallahi beekta. qaaraan jira haate qaaraan jira wallahi. Uu jedhu wallaahi dhabii uu jedhu. Amma jecha walii rakkeessi. Argitanii? Balaa buusu. Balaa buusu barbaadachuu hin Daakuu noo. Ishii hin beeku waan daakuu qaaraan qabu ishii hin beeku. Kolomadu. Yaa dhufaate. Ati mi'anaa Wallaahi bu'ee. billahi uu jedhu. Garuu zanna himen jedhin maal ishee. Hin dubbadhu koomentii badduu yoo argite achi miyuuti godhe ati. Dhabama si godha wallaahi namni tokko. Wayyo. Awwatana. Maal fidatte? Waslaatta. Abba kushee baasarta? Kushee gartee. Habibi ani haadha irratti hin danda'adde dhugaa. Waan ati dhabdee osoo argee barbaade fida malee. Qaaraa nyaachuu jettaan nuti dhagaadha. Yaa. Wallaahi dhagaadha qaaraa jettanii. Wallaahi. Kunooti. Arafaa ta'e. Maal bishaan saree isaanii saree itti buusa qulfii sanuu kana hunda fiddee keessa kaa'amu rabbi jedheeti. Tokkocha keessa kaa'adha. Qabatee dhufee qulfii saanii guddatti naqiiti saamunaatti naqiiti qulfii tokkicha keessa kaayii keessaa baasise 18,000 simoo hedde. Saanii saree bishaan itti buusa qabattee Isaanii dhufee. guddaa isaa. Namichi takka kalee wallaahi sirra na arrabsite. Maal godhu ta'eera mana namittiidha. Si arrabsite ennaan kanuma haadha manaa qabu illee. Hojiin qabduu qachaara beekaa surree eega hoogataa. Maa eegee hoogadhe akkana hin jedhu. Namni kanamaa qabdee Guys, tap tap godha. Amma harkaan naga yennaan naa dhumatti ana tap tap godha. Walla harkaan naga yennaan naa dhumatti tap tap godha. Nyaadhu baanti. Sirri nyaadhu baaka garbuuti. Kottu bayi siyyuu rabbi si haa maraachuu bayi. Bayi kottu. Goonni gubate mucaa. Buqqee. Dammarratti nyaadhu. Tap copy link share abba caalle caaluu qabna caaluu qabna darbine bira jabaadha bira darbuu qabna ka. Jalla amda waan biraa dadhabne bira darbuu hin dadhabnu ka wallahi haraam bira darbuu hin dadhabnu jabaadha. Akkamiin nu caalte ree? Akkamitti nu caalte guys akkamitti? Akkamittiin akkam goona akkamitti akkam goona akkanattis akkas goona. Yaa Rabbi fira nu fidi. Yaa Allah fira nu fidi kaa waan dhufte kaasee Afrikaa daansii sirbisiisu. Dabbaa ijoolleen kaayiroo miimaa isaan jala Rabbiin kaayee kan itti fayyadamuu wallaalte kana olii gadi doorsisna qabneenu. Tap tap godha. Haadha miima tap tap godha. Maal godhare ijoolleen kaayiroo miima qananii Rabbiin fidee jalatti arge kana itti fayyadamuu wallaalte tap tap godha miti. Afrikaa daansii dhoofsisna nu qabne. Tap godha koppini godha. Tap tap godha guys. Ani Afrikaan daansi na dhoonsifta. Afrikaan daansii dhoofsisne. Lannu qabsiisannee. Eessanii? Amma isiin laal aarii tuffaa nyaataatti. Isin galeetti aartee tuffaa nyaachuun jirti. Tokko makiinaa darba jedhee muudii qabatee areeta doktora irraa haannaa shawarii galchinaan 2000 ol darbee miidhee achi. Saa sukkaara godhatte. Wajjaa naa kenna silaa osoo ishee jette. Afaan gadi jedhutti. Kenni jedhee dhiira yoo ta'e makiinaa miti leencaa kennu. Makiinaa yoo ta'e qabxii noormaalii qabxii bareedaa himate rakkoo hin qabu. Adabamna mataa illee dhaabatu jetti si dhaabadha garuu adeem daandii shawarii galiin maal makiinaa takkitti kooyinii 7000. Makiina takkaa miti bara wallaa kooyinii 11,000 10,000 si kenna naan jedhe. Itti dabalee maal leenca siin kennu reega akkas taateeti. Ani shawariin gadaan. Ganama waan guddaa waliin guurii kana wiini jahaan Nyaata baafte ishee gaafa galme gara dandeebi'ee isin waliin naasaa tap tap godha. Amma tap tap godhaa mee. Tap tap godhaa. Tap godhaa mee guys tap godhaa kaa. Ala taa'anii godha isheen wallaahi. TikTokiin kun bakka yoo Iskiriinii akkana godha yalla. Eh yalla Taa'u khalas. public share godha. Su'aal. Badalan Yeroo bita jira moo nama wannooti. Double tap guys, come on guys, double tap copy share godha. Nama 300 moo 400 jala ta'a kun fichiis ta'ullah. Double tap guys. Maal qaba muniira leenci kaleessa Double tap godha namni jirta namni agaraa kun maal godha reas yookaan. Leenci kaleessa. Nama lama bichaadha. Maal qaba? Nama lama qofa. Guys, please tap tap godha. Haa qaxxa'u tap tap naa godha. Yaa warri birrii argachuu barbaada warri Saudii jirtan na dubbisa. Ni erga qaali. Mataa keessa akkamitti daa'imman addaatatu jira? Wallaahi eessaan mataa keessa daa'imman addaatatu jira. Chistaa maaliyyoo maaliyyoo Mataa keessa. Eessaa fuutee na dhoofte mataa keessa? Chiistochi. Kun mataa keessa gad dhooftan eessaa fuutan? Dandeettii Tap tap godha ijoolleen kiyya. dhooftaniin welcome. Hin jiru taana wama. Ani qullaa dhaadadhaa moo hin agarsiis? Qullaa dhaadadhaa moo hin agarsiis kaati? Ani qullaa dhaadadhaa moo hin agarsiis? Tap copy link share godha guys. Hello. Galatoomaa wallaahi warri waan qabdanii dhuftanii na bira dhaabattan hundi keessanuu. ምንድን ነው ያልከው? ምንድን ነው ያልከው? Amma haamoo hedduu tap tap godha shirna godhame. Guys, tap copy link share godha please guys. Tap copy link share godha. Ababa afur illee dhabnee nu amma. Harka ol qabee harka kennatee haa bahu na bira. Wallahi wallahi kennadheen bawan. Maal nama itti mi'ana goota akka ta'e goota akka ta'e nama itti mi'ana maali akka na kennachiisan. An kanneen ciistaa dhiisiti ka kanneen oliitu jara kennadheen beekon doktora akka mana kennateettee addaati. Warra duwwaa sira taa'ee taa'aa koomentii bichaan goota koomentii afaan malu kanneen miti ka kanaa oliitu sodaadhaan. Hin beektaman gaafa fattee hafa wal taranii wal taranii wal taran dadhaban. Hin beektooti 10 wiinii 10 irra goota dadhabneesi. Goota harka si kennachiifte fadhiyaa. Wiinii 10 godhan dadhabne fattee harka kennattee baate sinuu akira. Wallaahi harka kennanne wallaahi harka kennanne fadhiyaa. Wallahi wabillahi 10 guutuu Wiinii 8 tapha 8 guutuu qaba qabamtee biyyeen si nyaattee hiddi kallachaa si bahee. Wallaahi namni tokko qaba osoo dhufee amma namichi isaa tokko arabtichi tokko jechuudha. Harka of duuban deebi'u. 10 yoo taphate 10 nama nyaachisuudha. Wallaahi arabtichi isaa tokko osoo dhufe. Xaaxee dhugaatiin turaa jaabaan. Wallahi ofii keessanii baqattaa. Naga waan ofii kana giiftee meeqa baqachiisee dhufu biraa. Giiftee meeqa Oromoon ana giiftee reettee dhaaltu wallahi miliqxee tarte guyyaa meeqa dhiisteetiin. Hin beektan isin waa'ee namaa bara. Hin beektan. Akkanumaan xarra jettanii bara. Godhachiitan kun. Waan tartan ajjaa haadha faadha eegattanii tartan isin beekaa. Wallahi wallahi isin beekaa gattaniituma tartani. Taap koppiliin share godha. Mee moosisaan ayyaa hin fira hin qabuumi yeroo takka malee maal namoota moosisaan himeessintu dhiira. Afaan Viidiyoo bicha keessa jira sirbi jimmaa. Kam inni sirbi jimmaa ka viidiyoo fayyadatan sirbi. Ababa afurii guutaa. Afur guutaa guys. Mee ababa afurii guutaa isinillee ijoolleen gara kiyyaa kun ababa illee garaa isin nyaata akkana mataa keessa ta'udha ijoollee gara kiyyaa kanallee. Abaaboo afur guutaa. Suuraa laala yeeriin waan erga waan biraa maal erga habibi. እቃውን እኮ ልኬልሃለሁ። ፎቶ አንስቼ ነው የላኩልህ። Ammaan tana waa lubbuun si wanti jedhe hin beekaan. Double tap copy link share godha. Akkasitti ilaal qabi siin jedhe ilaal qabi goota koo wallaahi. Zakaafteen kiyyanaa jira. Maal sodaa qabaan? Ani sodaa qabaa? Ulfaadhu leenca koo bakka irraa fuute rabbi si haa guutu kabaja. Wanti addaa maal jiru? Wanti addaa wanni dhufu hin jiru. Wanti addaa wanti doktora irraa sodaadhu hin jiru. Ani rabbi sodaan keessatti nu yaar. Wallahi sodaan waan hin beeku an doktorri bara. Ani ammoo xar jedhaan 18,000 miti leenca 8 darbeeti doktorri sodaa waan jedhamuun. Kitaabni tokkoffaa oduu dhiisee atama haasaa biraa dhiisee kitaabni tokkoffaa daakuu. Kitaabni tokkoffaa daakuu waan kaa sadii afaanii waraabbattee teetta. Qixaatiin lammataa deemtee qulfii harka laalsee ajjeesa. Harka 20 keessaa baafta qulfii bishaan saamunaatti guuttee. Qixaatii arfaffaadha. Arfaffaa qixaatii arfaffaa. Sadaffaa tun jenne eessa arfaffaa fudhattaati? Tokkoffaa daakuu maankaa 4. Lammaffaa qulfii harka 10 saamunaa sirriitti itti hoomacheessite. Sadaffaa zakaabteen koo afaan tuna alba'ee keessan beektuu keessa qabatee nama laaltisan ta'ee jette. No hin jedhu. Naa jijjiirin jedhu san. Zakaabteeniin si haa tabsiisu amma antanis tabsiisuu eegale waan ta'eef afaan na alba'ee hin geenye bakka afaan na alba'ee. Akka tajaajilu jirtu hin argine afaan tun alba'ee.